meeti qooshen diraasiniif dubbisa. Yaa guddicha guddaa baatu, yaa sagalma dhugaaf kaatu, jooraa biyyaa anaa nyaatu. Imalaa karaa sodaachisaa yabbaa madaaf godaannisaa, baataa waadaa aabboof aayyoo, miila xiiqii miila kaayyoo. Ijaan arguuf bakka seenaa faana keetiin laga ceenaa, gaafa ongee gaafa qorraa barruu keetiin gaara korraa. Daandii dheeraa boraaf gannaa ati jirtaaf tarkaanfannaa, ilkee qoraattii qara gobaa waraanamtee dhiiga cobaa inuma deemta ga'uuf galmaa bakka xiiqii bakka qalmaa. Bakka dheebuu bara kumaa bakka faajjii bakka gumaa, dabqillee sirraa coccobu ushururuun sin sossobu, qullaa taatus dhaba daartee sin naaffistu diinna baartee, baataa waadaa aabboof aayyoo miila xiiqii miila kaayyoo. Hidhaa keessa lootuu teessuu abdii kutachuun dandeessu, sosochootee dhidhiittatta ni hixatta ni miixatta, dhiiga keetiin karaa dhiqxa galma kaayyootti achi siqxa, dhibee sabaaf si dhukkuba hafuurri kee dachee guba, eelaa baattee otoo argantuu bakka kosiitti hin argamtu, bakkaan ga'uuf kakuu qaataa si ukkaam sunuma kaata si kuffii sunuma baata. Namni dhaqeef gabaan dhaqxu haala laaltee karaan maqxu, fuuldurri kee dhagaas ta'u tarkaanfiin kee hin daanga'u, mixiin bokoktee akka arbaa si dhowwitus karaa darbaa, yoom gajjettee lafaa kaastaa irra jettee badduu baastaa. Kitaabni kun miila kaayyoo jedhama mata dureen isaa, bitachuu yoo barbaaddan ana bira argachuu hin dandeessu. Isa hafe isinumti dubbisaa, amma gara walaloo koo isin dabarsaa. Walaloon amma isiniif dubbisuuf jedhu kana sagantaa eengaddaafan qopheessee garuu sagantaan jajjabni waan turee fi achirratti wantoonni darbuu qaban waan baay'atanii fi kan koo ireen akka bultu taate, kanaaf tarii yoomessi asirra jiru yoo waan guyyaa sanaatiin wal fakkaate na of kolchaan jedha, isuman isiniif dubbisa. Mee takka amilee akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubdee. Ilaamee yaa jarana qilleensi baala raasa malee irraasu hundee, warri fagoon ilaalle warri qalbiin cagaddi hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddi. Inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee, bakka yaade qaqqaba dhiiga oromummaa cobsee, urrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaan se'inaa, bishaan sin nyaachuu wayya malee riqicha diinni ijaareen gamatti achi hin ce'inaa. Argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri, argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri, umurii dheerattullee dhugaan kuffiistu dharri. Kaleessa dirree irratti yommuu reeffalmaan keenyaa bineensi yaa'ee nyaatu, guyyaa akka irraa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu. Yoom duuna yoom hidhamnaaf dabaree eeggachaa baane, waaqaaf lafaaf safuudha kunoo har'a